شيخ أسد شريفة تهودا وجيني هند درا شيخ هي شيخ أسد شريفة يرو عبد الرا دوبا غرتي نفخنيتي لمي تتناف أمة خيخناف أبوليين كيخناف بكبستي ركون ساني ركوتية چنك إنساني چنك إيتية إسار ركتشون أني ركتشودا جتي درقاما نما عالما تقرى إيقم بهو راف دفو خيتيف درقاما نما درا ديمو جيرو تقرى إيقم بهو راف دفو خيتيف هدو قلتو مين سينجا إن شاء الله شيخ أسد شريفة فلتتفضل بارك الله فيك. جزاك الله خيرا أستاذ علي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. dirqama gartee nama hundarra jiru wallahi jazakallahu khairan atillee akkasitti waan kana irratti yaaduttee nu afeeruudhaaf insha Allah ta'ala salaa du'aa goona rabbiin nu haafuru rabbiin isaan haafuru jechuun rabbiin nu haafuru jennaa qaama keenya obboleeyyan keenya akka malee taajiran suni insha Allah barakallahu fiik. جزاك الله خيرا إمام خيني إمام أسد شريفة إن شاء الله أما سمتين ديبيا شيخ هي شي أسد ربي القرآن خيسة دبتي ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون آية خنا راوني هو بنو دنيا غند فتناته نمني خوني دنيا مرة في أبان في ركو أدى أداتين تكافتنا أدى أداتين أكفتنا ربي القرآن ساخسة نفسها يشولا مي تامسي دوبا غرتي أبليين كي خناف عبد مالي أصول جم دعاء تتشين فين أبليين كي خنا ونك سان إفتام دوبا obboleeyyan keenya qaama keenya warra akka malee tayaa jiru warra akkanumatti isaan laatu nama rifachiisu duuba qaama qullaa duuba akka garii salaa rabbiin dhowraa sartaradhaa ji'ellee arra isaan dadhabuudhaaf bakka san sartaratu dadhabuu isaaniitiif obboleeyyan keenya akka isaan itti jiran ni gartan obboleeyyan islaamaa akka namummattis akka biyyummatti illee wanni walirraa qabnu obboleeyyan keenya sun amma odoo gaafatanii nuti adda odoo nu gaafatanii fedhiin keenya waan biraati wallaahi isaan amma odoo gaafatanii halkanuma tokko odoo as keessaa baanee diriirfanneetuma ciifne saa'uma takkaaf jechuudha yaadda mee ilaala nama akkasitti akka waan gartee maashina kaayetti wal iddoo kaanii ta'an san duuba obboleeyyan wanni isaaniif dhaamu duuba dura dursoo akka nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam shari'aa fi rabbii keenyallee nuuf himetti azabni addunyaa jechuun hidhaa fi tumaati fi mana hidhaati. Duuba warra gartee ambiyoota rabbii warra rabbiin akkaan jaalameetu akkatti hidhamaa ture akka cafaqamaa ture obsaan isaaniin jaa insha Allahu ta'ala yeroo gartee rakkoon akka malee cimtee jabaattee furmaanni akka malee dhiyaate ta'uu akka beekan akka obsaan keessa dabran waan kanaa rabbiin duuba immoo jabaattii qalbii isaanii tan obsaan isaan haa ittijuu rabbiin ammallee gartee qaatiraa isaanii san obboleeyyan yoo halkan tokko qaatiraa bullelaa dhaabee odoo rafin akkan isaan akkasitti baatii meeqa jiran hedduu nama dhagaama دوبا ربين إنسان هجر قابل جان إن شاء الله تعالى. جزاك الله خيرا شيخ أسد إن شاء الله نلين وهما إسن دبتن خنرتي دبلت من هداسن كيستي دبرتي ألفا غراك أبدوتن هداسن كيستي درما جرتو أركينا من هداسن كيستي نما أتشما سيني أتشبوتين إسا بده دبامي واتكالما ميتي خانتشي سيني لكبستي وان اتولا نمو ربي أتشخيستي لبون إسا دبرتيس hedduudha an amma dhiyoo tana feesbuuk irratti viidiyoo adda addaatiin harka duba garte ijoollee dargaggoo tan achi keessa waggaa lamaan fixee haja'u kan waggaa takkaa fi cinaan fixee haja'u aboo biitii biraa lammii isii dhuftee fudhachuu jirti ammana hidhaa kana keessatti waggaa lama fixuttiin jiraati waan biraa hin barbaadu yoo mootummaan teenya sagalee tiyya tana kan dhageessu taate aboo dhuftee asii na fuuteetuma ilmaan kiyyaan ijaan arkuu fedhaa haadha warra kiyyaatiin ijaan arkuu fedhaa haadhaa fi abbaa kiyyaan arkuu fedhaa biyya tiyyaan ijaan arkuu fedhaa ganduma kiyya sanittiin deebi'uu fedhaa baadiyyaan irraa dhufe sani biyyee lafa saniitiin urgeeffachuu fedhaa je'ee dargaggoo booyu dargaggoo jabaa yoo silaa behe dalagachuu danda'u biyya isaa keessatti akka gara dhabee biyya namaa dhufe hojjedheetiin ifirraa jijjiira je'ee
achittillee duba namummaallee hanqatee kabajaallee dhabe namummaallee dhabe nuti arraan tana san baana jennee dhufne duba garte dirqama keenya silattu laa nastaxiicu illa alkalima dubbachuu malee waa dandeettiin qabnu obboleen keenya rabbi kadhachuu malee waa dandeettiin qabnu du'aa'ii godhuu malee waa dandeettiin qabnu feesbuuka xiqqaa qabnu kanaan mobaayil xiqqaa qabnu kanaan lammiin tuni rakkachaa jirti hayyoota dirmadhaa ulamaa dirmadhaa beektoota dirmadhaa sheekkoota dirmadhaa mootummaan quba qabaachuu qaba akkuma ilaa arraan tanaa galchaa jirutti manneen hidhaasan keessa ha waggaa lama fixe ha sadii fixe ha dhukkubsatee du'a afaan jiru ha sakraata jiru ha achi keessa galee qaamni isaa cittaawee jiru akka amma sheekni kiyya shiyaasat shariifaa jee rabbi jazaa isaa jannataan haa kafaluufi ijoolleen dardaraatuni iddoo silaa awraa sattarachuu qaban akka shari'aatti illee sattarachuu dadhabde cinqii mana hidhaasan keessa jirurra oowwa mana hidhaasan keessa jirurra rakkoo achi keessatti argamturra akka nama kaartoona walirra kaayee akka nama bulukeeta walirra kaayee mana jaaru jirutitti ijoolleen tuni walitti maxxantee akkasitti rafaa jirtii jechuudha lammiin arraan tana mudattee ummanni kun haala akkanaa keessa jira achi keessatti tadeessee jira dubartii deesse namni tokko gizee cimimuun itti dhufee dhaluudhaaf deemu ilmoon isa garaabuuf deemtu maal akka isa mudatu ni beektan jechuudha rakkoo akkam keessa akka galu ni beektanii jechuudha dubartii achi keessa teessee haadha achi keessa teessee boochuu hedduu arkaa jirraa jechuudha kanaaf duba gartee nabiin akkile alayhi salaatu wassalaam المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا مؤمن مؤمن أفضل ليا قرين قري جبيسة يوك آمين إساتك ركب ستي خان دبا قرتي چنكي في ليدا في ركب بيرا خان كيك آترا بلاجي نبي ربي صلى الله عليه وسلم خناف دبا قرتي أمني خن حالك كنا خنا خيستي أركب rakkoon teessan rakkoo teenya cinqiin teessan cinqii teenya sagalee teessan dhageenye rakkoo teessan arkine waan isin tahaa jirtanirraa ciisa dhabne waan isin tahaa jirtanirraa hirriiba dhabne akkumatti rafnuuhu wallaal duba gartee obboleeyyan keenya rabbi isinii kadhachuu malee waa takka godhuu hin dandeenyu dub rabbitti isinii booyu hawaasni akka waan kana quba qabaatee namni dandeettii fi beekumsa kanneef akka imbaasii kana dhaqee waan takka godhu dhiibbaa godhu waan akkanaa malee hin dandeenyu jechuudha nillee dheeraadhee keessa kute inshaallah mee sheekha kiyya inshaallah ummata kanaaf akka rabbinaa kadhattuun carraa sii kanna achi boodallee dhaamsa qabdullee akka dabarsattu carraan keetiif fudhadhu sheekha baarakallahu fiik wallahi waa takkallee salaamu jaarraa du'aa'uma isaanii goona malee akkuma tuubaantu mootummaa warra biyya bulchaa jirru jiru kana waan kana gartee wanni nuti isaanitti himaa jirru takka isaan gaafataa jirru waan keessan baasati ummata kana bira dhaabbadhaa jechuu miti horii lammiin akka lammummatti biyya isaanirraa waan burqe waan argamurraa kanaan hawaasa kana biyya isaanitti galchaadha jechaa ka jirru yooni fi khabiyya bulchinaa filmaata fiinaa je'aa kayaat kagartee kanaan ori an taate lammiin teessan warri salaa isinni bulchina jettan warri gartee dalagee gartee taaksii kafalee mootummaa sanillee jajjabeessu akka isin yaaddattanillee yoo ta'e dhumaa jira maal bulchuu deemta ummata hawaasni dillo kun waaddamaa jira akka malee dhumaa jira mana hidhaa keessatti akkamitti namni nama akkanaa kanaan rifanne nama akkanaa kanaaf hin hadoonne meeyaa ija imimmaan qabdu yoomi buufta yoo arra gadi naqin meeyaa onnee rabbiin rahmata keessa buuse yoomi rifatta yoo arra rifatin wallaahi namni waan akkanaa kana argu selaa gartee wanni biraa waa namatti hin godhu duuba dalagatanii bahuu miti bayanii dalagatanii galuu miti wallaahi ka dalagatanii manaa qabanii nyaatuun namatti hin gortu yoo dhugaan gartee ka naasun nu keessa jiraattu taate دوبا كما نبي محمد عليه الصلاة والسلام غافا درا ياسر المعم أبا ياسر فا عمار فا قرتي واتك قدوف دقبه دعائي ملي دعائي إنساني مبودفرمات في الدين وتلينا رقصمت إن شاء الله تعالى واني إنساني قدو دم دينيو بليين دعائي دعائي تولب دي دعائي تكنا تناتو برباكي سدوبا بليين كي نخان ربي من حداثا كي صحاباس آمين يا رب يا ربي قرتي إركون نماسو ما يا رب سر ملك أكاو فين كينيا نوت يا رب بليان كينيا خنا فرمتو
آمين يا رب وبليان كي نقنا أكا إسان اتجرى النقرتا يا رب كاتراباتي ميك أكبني در إساني لفنجيني dubartii achi keessatti dhalaa jirtuutu jira alli yoo gartee dhibbate manni keessa gartee dhibbaa fi 20 jedhan ooba ilmi namaa keessa jiraatu hin dandeenya keessatti waadamaa jiran duuba kanaa wajjin nyaanni gayaan hin jiru kanaa wajjin dhugaatiin gayaan hin jiru nama kana akka jiru ni garta ilmi namaa kun yoo nyaata dhabe ni beeytan yoo irraa buxiqqaate humni ittismaata nama dhukkuba namarraa eegdu ni laafti tanaan laafee gartee wama xiqqoo takkaa isaan yaa rabbi bakka akkanaa tana jiranii ati dirmadhuuf آمين يا رب yaa rabbi gartee isaan illee nyaata fi dhugaatii fi hirriba illee duuba namarraa yoo dhaban yaa rabbi ati bakka san gartee gargaarsa keetiin buusif آمين yaa rabbi qalbii isaanii tana illee nu iti yaa rabbi cinqii isaan keessa jiran tana irratti nu laaffisi آمين yaa rabbi manni hidhaadhaa mana hidhaa nabiyullaahi yuusuf itti hidhameewu duuba achi keessaa amata meeqa ergenni ture baafte yaa rabbi jara kana nuu baasi yaa rabbi kun mana hidhaatiimi sunilleen kana biratti raafa kuni ibidda nama dila kana walitti qabanii ruumii takka keessatti ruumii gartee ishiin nama 10 fi akkana hin fuune nama 100 keessa galan yaa rabbi bira nu dhaabbadhu yaa rabbi gartee harka nama isatti ol qabee kadhaa زيرو غرتي حركتي مريقة دين ديبي في نيارب برقدها من جهة فني دواغة دين ديبي سين آمين يا ربي حواسك أنا أبنو درمت آمين يا ربي حواسني وموتم مر اللي واتكتب وموتم اللي انتبه يا ربي موتم من زلالم تعبس يا ربي حواسك أنا برنود أبد آمين يا ربي حواسك أنا أبقرتي درمجون وفيت يا ربي حواسك أنا فرماتا وفيت اللهم إنا نرفع إليك أكف الضراء اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى يا ربي مقاهم في الجارين سخدنا يا ربي حواسك أنا بندر مد يا ربي نتسر ملينا ما تذكر اللي أبديه قال ندر اللي قال إن حواسك حواسني سلاجر كيف وندرا هجريبيا جولة تقوي وجهك ستلا تلا بي جولة إبلي ثنا دوبا قرتي قد خرجوا ورفدي مني يا ربي روحي ساني ثنا نورك كبي آمين يا ربي قرتي ورد قلبي اللي جوابتي يا ربي قلبي ساني نولا في سياقهم متخن نبي ساني قلت يا ربي نوغدي آمين يا رب إن شاء الله تعالى أستاذ لي كما كتم دي بسادين جزاك الله خيرا شيخي يا شيخ ربي دعائي سن نوغوت انتن ربي نو قبله وبلين كي نسان خمنه هدا اخي سجور ربي نو باسه اسان اللي غمچيسه ماتي اللي غمچيسه نو اللي قلبي تنيا نو هاتس غبيسو اسمانو شيخي يا شيخ يرو امان تنا وبلين هدوداتو دوبا جيكم سخي سغليجر شوركا خي سغليجر غرين إددي مولالي غارة كيسا دخوتي جيرو غرين دخاجرتي خا دخوتي جيرو غرين دوبا غرتي يرو تكستينت إرغن مسيجنت إرغن مانا إدون دلغورا مانو مخيا دك هچو جيرچون دبي سودا كيسا دوبا غرتي غليجرا خالو مخنا وجه والقبتي جزيرة كونا كنا خاتي حتى بايت عماس دوبا غرتي نما أفتما عربا خنا وچو بوليسا فتيتما رفي قبين نما سامو في دوبا غرتي خلين هندبمو مي أبوليان أكنا دوبا غرتي شورر كاون أكنا تيجيك أمان كناف أكد أمسنا أمتوف إساني في اللك دعينا قد شيخي يا شيخ تفضل والله أمانة ربتي إسان كنا نجرا أكا غرتي حواسم متلي أكا بيوم متلي أكا لمم متلي أكا أبولم متلي دوبا واني أكنا هباد أفتي دوبا أبوليان أف إيغا حالا أتجرسان إسن تنور بيخا yoo barbaachisaa ta'e namni gartee rabbiin balaa kana jala ammaaf harka gartee ummata kanaa hin seenin bakka jirtanitti rifaa ufillee eegadhaa selaa karaan tokkolleen hin jiru ammaaf gartee ni gallallee jedhan namallee dubbise yoo ni gallallee jenne maallaqa keenyallee galuu hin dandeenyu jedhan duubaaf selaa gartee warra galuu fedhuutu jira yeroo ar'aan tana maallaqni waa namaa godhuu dadhabe bakka akkasiisan jiran duuba horii ofii baasanii galuu hin dandeenye cinqiin tanaa olii hin jirtu wallaahi akkuma itti ibsanuu dubbiin tun hedduu nama dhibdi wallaahi akka kana hin jennu duuba rabbiin ija irraa isaanirraa hamtuu haa qabu rabbiin ijarraa haa qabu rabbiin gartee nagaya isaanii haa buusu inshaa allahu ta'ala wanni takka hoggaa jabaatte halkan hoggaa akka malee gama bariisaa kana dukkanaayee bari'uuf dhiyaate jedhanii ربي فرمات إساني حافظ إن شاء الله تعالى تنمر أمنا مال قونا واتك وان برا وان قون فين قبنو أرغرتي ومتك اللي هوري إساني تنقلو هندن دانا منام تقفقوني دوبارا كنت فرمات حافظو فالله وان هدو غرانا من ياتو أكملي جزاك الله خيرا شياسد أقومتي والله لازم نما دوبا قرتي
firaasha tokko qabatee kunooti gaara keessa rafaa jiruutu jira. Nama dhagaa jalatti dhokotee guyyaa meeqa taa'utu jiruutu jira. Nama iddoo dalagaatii galuu dadhabeetu jira. Nama bukaaruma keessa seenee dhokotee taa'u jiruutu jira. Nama ganduma keessa badeetuma eessaan jira kan beekne haa dhokotee deemutti jiruutu jira jechuudha. Rabbii keenya isnii kadhanna obboleen keenya rabbiin keenya dandahaadha bakkuma jirtanitti mukaacitaa haadha abbaa isnii haa godhu hamtuu hunda isinirraa haa qabu ija isin laalte isinirraa haa meessu ija shurxaa isinirraa haa meessu kafiila hamaa isinirraa haa qabu nama qabeenya keessan saamuuf isni deemu isinirraa haa qabu hattuu nama zaraftu hattuu nama nyaattu hattuu qabeenya namaa balleessitu hattuu naamusa namaatitti taphattu hattuu irdii nama balleessitu hattuu mana cabsitee namatti seentu rabbi subhaanahu wa ta'ala isinirraa haa qabu shurxaa mana cabsee isni seenee isin guurullee isinirraa haa qabu dhugumatti rakkoon teessan nama dhukkubsiti biyya teessan iddoo itti dhalattan biyya itti dhalattanitti itti guddattanitti biyya ni qabnaa jettan keessatti haalli jiruu isinii mijaa'uu dhabee jiruu tana ofirraa jijjiirra haadha teenya hajjii geessina rakkataa keenya gargaara ollaa keenya gargaarra ifuma keenyaafuu ifirraa jijjiirraa jettanii biyya namaa dheexanii achittillee duba gartee haala amma arkaa jirru kana mudattanii jechuudha. Wayita kana wanni isni dhaamuu barbaadu adaraa akka rabbitti zannii hin banne dur akka rabbitti zannii hin banne ati kan rakkachaa jiru ati kan cinqachaa jiru ati amma kana gahee dhabee jiru ati amma mana hidhaa keessatti dararmaa jirtu ati amma mana hidhaa keessatti rakkachaa jirtu ati anaa gattaatee ani ka Ameerikaa taa'aa jiru kun wallaahi si caaleetii miti dur kana sirritti naa hubadhu wallaahi caalmayni caalmaya rabbii biraati ana خمنا قبنا وخيسة تاو خمنا بريدا خيسة تاو خمخينا أفتو خنياتا بريدا نياتي أفتا بريدا أفتو خنر أتين أتشي خيسة تيوان نياتو لبدي وان أفتو لبدي إدوج استو لبدي خركة تشاجر تخوني والله ربي برتي نجعلو داتي تملاجتشون سلا چالميني أفتاتي سلا چالميني من بريداتي سلاج علميني بيا بريدو جراتشو تاتي سلاج علميني مخينا بريدو أفتشو خنتاتو تاتي زمان نبي محمد إرغميسان عليه الصلاة والسلام نبيين الرجالا نما لفتنا رديمي نبي محمد صلى الله عليه وسلم نما ربي صدركا الفوري نما ربي خبجا إساتيف ولا سمي تربان بنيفي إفبرتي إسيامي نما ربي خبجا في صدركا إساتيف أنبيوتهم دا أكه غني صلاة ستاسي سي والله بيلر راغران هدتو بيلر راغران هدتو عائشة نجت غافة جي ألما mana keenya kana keessa waan nyaannu dhabnee ibidda hin shinne qabnaa bishaanii fi timira malee jettee dur ji'a lama guutuu mana nabi muhammad keessa sallallahu alayhi wasallam ibiddi shidamuu dhabe nabi rabbi waan nyaatu dhabe idan wanni waan kanarraa hubannu jiruun duniyaa ganda fatanaati ganda cinqiiti ganda rakkooti dur ati haala san keessa jiraattee gariin haala kana keessa jiraachuuni wallahi si caaleetii miti caalmayni rabbi biratti nabiin akkije alayhi salaatu wassalaam nama rabbi jaalatu ni mokkoraa jedhu nama rabbiin isa jaalatu ni mokkora fatanatti baay'isa balaatti baay'isa tanaafuu nabiin rabbii maal jee sallallahu alayhi wasallam irra hedduun nama mokkoramuu anbiyaadhaa jee ثم الأمثل فالأمثل كزي نبي ربي صلى الله عليه وسلم أنبياء ربيتي نمني أكا مكرم أنبياء ربيتي نمني أكا مكرم نبي إبراهيم بدا خيسة دربا عليه السلام نبي يونس قراق ارطمي خيسة تدوبا قرتي دربا من ربي إساباس نبي أيوب ركوبا ميكان دررم نبي محمد صلى الله عليه وسلم بيا اتدالتي اتقدت osoo caalaa namaa ta'ee jiru osoo dhuga dubbataa namaa ta'ee jiru osoo nama haalaa fi amala bareedaa qabu ta'ee jiru biyya isaa keessatti akka agara dhabee rakkatee madiinatti baqatee jechuudha duba sigalee namu qadraa imaana isaatii mokkoraa idha wanni kanarraa hubannu isin rakkoo tana keessa bu'uun sharafa kabajaadha rabbii sadarkuma teessan ol fuudhuu barbaadeeti malee isin jibbeetii mitii tana akka zannii rabbitti hin banne lammaffaa wanni itti isin gammachiisuu barbaadu yaa warreen yeroo ammaan tanaa hidhaa keessatti argamtan warreen ammaan tanaa jeeqamtanii waan qabattanii fi waan dhiistan
bakka seentanii fi bakka baatan akka itti bobbaatanii fi akka itti galtan wallaaltan harka keessan rabbitti ol qaba sa'aan isin amma keessa jirtan tun والله سآدو آئين تيسن اتقابا لم تخيس جرتان لعل ربي سبحانه وتعالى دعائي تنكي وهي سن رافرو برباديتي هانا أما خيس جرتان كان الرحالة برتي سن تركان فتشيسو برباديتي إما سجرتا أما جرتان كان خيسا سن باسي سجرتا براتي تربين سن تركان فتشيسو برباديتي إساف شبتني إساف بوچني أكا إسا خلطان برباديتي والله نو دعائي تيسن اتحاجة مدو nuutu du'aa'ii teessanitti haajama maaliif ni beekta namni gizee rakkatee cinqatee hiraaree dhukkubsate if keessaa bahee rabbi kadhata rabbi ugguu isaa qeeba nama ammoo jiruu nutti toltee raahatti deemu kana yoo rabbi kadhatillee akka keessanii sanitti qalbiin cabee hin kadhatu ta'uutuma tanaaf du'aa'itti jabaadhaa if eegaa adaraa mana keessanii gadi hin bahinaa yoo iddoon isin jirtan san duba gartee iddoo nageenyi kan sodaachisu taate iddoo biraa iddoo silaa nageenyi isaa wayyaa tahe insha Allah achi dhaqaa warreen ammoo muuxannoo qabdan obboleeyyan lammii teessan kan rakkachaa jiru achi keessatti fuudha if bira qubsiisaa if bira kaaya warreen haala biyyaa beeytan haala lafaa beeytan haala gandasanii beeytan fuudhaa warreen lafan beene jira warreen eeguma mana arabaa seene takkaa ala hin beenetu jira warreen ganduma jiraatu san keessa mana takkaa fi lama malee hin beenetu jira kana hunda duba gartee fuudha if bira kaaya if bira qubsiisa waan dandeessaniin wal cinaa dhaabbadhaa isinin janna insha Allah Sheikh Asad atilleen duba gartee gaa haajaan meeq osoo si qabduuti si yaamne jazaakallahu khairan dhumarratti mee dhaamsa mootummaa biyyaatiif dhaamsa duba gartee ambaasii Itoophiyaa kana achi keessa jiruutiif dhaamsa waan qabdu inshallah kan nuti dhaamtu kabajaan si gaafanna sheekh Asad bismillahir rahmanir rahim yoo mootummaan kun kadhugaan nama dhaga'u taate ummanni kun akkatti dararamaa jiru kun lammii biyya saniiti lammii biyya Itoophiyaa sanii erga gartee ummata Itoophiyaa kana bulchina kanaaf gartee fiinee filmaata moonee kana bulchuu feena kajan taate ummata duuba nama tokko bulchuun fixuudha nama tokko bulchuun irraa callisuudha garuu yoo irraa cal'iftanillee irraa cal'iftan afaan keessan irraa qabattan malee waa takka beeka hafuura rabbiin kenneef irraan qabattan duuba isinillee yaa warra mana hidhaa keessa jirtan abshiru yoo isinirraa cal'isallee mootummaan hafuura rabbiin isinii kenne isinirraa qabatuu hin dandeenye rabbitti booyaa kanaafuu mootummaadhaan wanni jennu gartee hawaasni kun kagalchitaniinis qabeenya isaaniitii qabeenya keessanii miti biyya san qabeenyi biyya takkaa ka mootummaatii miti garuu rabbiin abbaa fedhe shuumee abbaa fedhe shaaraa ammaaf achirra jirtanii دوبا نبي محمد عليه الصلاة والسلام اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليهم يا ربي نما قرتي حواس الرا أمري تكموه مويسفن أبليجا قدا تاي تكا تاي نما تكو ميدي تكو درارو تاي سندين أمو سنر راقاتي إلى عند بلشا قدت يا ربي نما أمري حواسا تكا إسا هركا فيسي حواسا فنرد تجابيسي يا ربي اتجابيسي جي أبشر دعاء النبي محمد ندريت قمتشون انجر وسواسا ملي طماننا انجر تججو ورى من هدا جلو خناتو إرى نقايا قبا إرى قرتي حفورا دي قبا يا ربي أمالي نما أمري أمة الرا واتك مويه إساني فلافنتي هذا يا ربي لافنتي إساني يقول جيري محمد عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم kanaafuu yaa mootummaa yaa ambaasii hawaasa kana ni gartan isin tunurra argaa waan nuti hin garre argaa jirtan isin gabaasni adda addaa mootummaan isin Su'uudii isiniif ergaa jira maaliif gartee iyyannaa mootummaan Su'uudii isinitti ergu gaabbee jaddarbitan maaliif osoo gartanuu akka nama hin garree taatan maaliif gurra keessan akka nama hin dhageenye irraa taatan hawaasa kanaaf har'a sababa guddaa namni ta'uu danda'u isin qofa ummanni kun yoo namummaan isin keessa jiraatte yoo hadoodummaa laafittiin gartee xiqqoomallee qabdan waan gartee hawaasni keessa jiru kana ni gartanii ummata kana gartee qabeenyuma isaaniitiin mana san keessaa fuudhaa biyya isaaniitti galchaa kanan gartee isiniif dhaaba duuba waan hedduu nama rifachiisu waan hedduu nama naasisu hawaasni keenya haala san keessa jira duuba akkasumatti obboleeyyan namni waa takkaallee gartee yoo godhullee dadhabdan akka sheekotii biyyattis akka hayyootii biyyattis akka ajjirtuttis
ka'aati ummata kanaaf sagalee taya waa takka wanni kanarra jabduudha hin jirtu du'aa'i godhaa yoo dadhabdan namni du'aa'i hin godhinaan maan jiru hin jiru gartee du'aa'i godhaa hawaasa kanaa sagalee nuu tayaa jechaa jiran isaan lama sagalee teessattu waan nu godhaa fi miti numaa tayaame takkee nuu dhagaamuu malaa jedhanii mee namu bakka jirtanii ka'aati gartee mootummaa kanatti illee iyyaa har'a namni isaan kan achii galchuu danda'u rabbii tokkicha qofa sababni immoo mootummuma qofaa mootummallee gartee kanaan isin kadhanna hawaasa kanaaf nafa hadoottin isin haa qabdu yoo namummaan xiqqoomallee namarraa kadharattan taate hawaasa kanaaf naha hadooda hawaasa kanatti galchaan isinin jaa إن شاء الله جزاك الله خيرا شيخي يا شيخ أسد سان سبرا هدوغ هاجر تينار كمي أصون ديم دقيق ومالا مدوائين أقول إتي إن شاء الله تبودا إيه بيسنسي قديسة شيخية ميو بوليجان نما تبجي حاتو أجرا يا إجا نما إجسا إمماني نما قلنين سا رحمة قبضو كنت سكت وقراني في مهر ربي جلو قبضا نما ربي الراقبا بينو أي والله إيه. بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم آمين يا رب يا ربي دعاء جروء آمين يا ربي دوم سمير ريرس آمين خروبة تاسسي قنود أنبلاسو آمين يا ربي أبا فدشومي أبا فدشا آمين يا ربي شومن إساق قدادا يا ربي حواسك يتخن أجيم باس آمين يا رب يا ربي حواسك نافنو درمت آمين يا ربي من نخم بيدا غران ساني بيدا يا ربي نونياتشس آمين يا ربي تيبون إسان قوكوشي يا ربي نو أباس آمين يا رب خاوفي نيانو نيجلي ساني فاتا كوي تون دندينو أكت تغرغار دندينو أكت تغرغار قبنو يا ربي يرو غرتي مدنا مدي بينا مفهوم يا ربي غرتي ألفا غرا هادا فيسبتي آمين الله بيحت فيسا غباس يا رب واسم من مجاعات داسم كيسا غنوباس آمين يا رب اللهم إنا نستغيثك يا رب نتدر مجوس ربنا يا رب حتى خيني غرتي حتى تلاوة خيني خانا كما خانكي أولقبنا يا رب قدنا خيتين mootummaa keetiin asmaa uflusunaa keetiin yaa rabbi argadhaa jechuudhaan gannuu deebisi yaa rabbi ammumatti gartee oduu gammachuu nu dhageessisi yaa rabbi torbaan odoon geenye guyyaa lamaaf sadii keessatti hawaasa kana biyyatti galchi yaa rabbi ka rakkoo keessa jiru rakkoo nu baasi yaa rabbi ka gaara keessatti akka bineensatti ari'amaa jiru garra haadatti dhayanii lafarra harkisaa jiran garra har'aan tana duuba addunyaalleen ilma namaa dhiisii bineensilleen gartee akkana godhamaa hin jiru yaa rabbi nu dirmadhu allahumma afifnaa اللهم اغفرنا يا رب نودر مدو يا رب نودر مدو يا رب دعائي تنين مكيبدي هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين جزاك الله خيرا إمام خينيا شيخ خينيا حيو خينيا إمام مسجد الرحمن أتلانتا جورجيا شيخ أسد شريفة جزاك الله خيرا يرو قبدن رانو خنيتني حواسا خناف دممتني حواسا خناف چنقتني حواسا خناف يادويتني ركون بوليين كيسني ركوتين جتني دفتني دوبا غرتي سغنتاتنا رتنو وجه ما چولاف ربي جزاك سن جنتاسني ها خفلو اسن الله امري هند ربي اسني حالافسو ربين اك قلبي حواسا اسني بنتي دوبا غرتي حواسا هند ربي سن جل حياس وان اسن دبتن تن قلبي نما سنت وان اسن دبتن تن قلبي نما تي مستر ربي نو هاتاس اسني جنة نوغلتوما الفادا سالي وسن درانياني بيفما نوغدا جزاكم الله خير ان شاء الله شيخ سادتي بارك الله فيك جزاكم الله خيرا خبجمتوتا هردفتوتا خينيا ان شاء الله سجنتان تينا غما طمورا اچي ديهاتيتي جرتي جچورا اني دعائي شيني غدبودا دعائي لاني غنو قبو ربي سبحانه وتعالى دندها دعائي شيني خينيا عالم خينيا شياسات نوغدتنا ربي سبحانه وتعالى نورا حاقيبلو امو دامسين اني قبو ولها درمنو ولها ايجنو ولها دكبسنو سجلي ولها تانو ربين نما رحمة ولي قلو في رحمة قلو رب نبينا كيجو عليه الصلاة والسلام الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء أكزي نما قرا ولي رافو جيلان نما قرا ولي لافو إسا أكان قرا نما لافو تقرا إساف لافا يا وردت شيخي ستجرات قرا ولي لافا ورسمي لا قرا إسني لافا أجي نبي ربك جي صلى الله عليه وسلم خناف قرا ولي لافو دان سقلي ويتهم قرا ولي لافو ولي إيون قرا ولي لافو دعائي ولي قرن قرا ولي لافو
rakkoo walii caqasuun garaa walii laafu yaada walirraa fudhanii ba'atanii deemuun garaa walii laafuudha. wanni waan kana dubbannuufi wallaahi rabbiin nu harka ittillee beekamuufi mititu falaa warallee itti harkachuufi mititu ana malee namni waan biraa dubbatu hin jiru jechuufi miti irrumaa un kaayyenne waan akkanaa tana duba garte ammoo nama akka keenyaati namni kun nama akka kiyyaati namuma akka kiyyaa jiruu bareedduu jiraachuu barbaadu namni kun namuma akka kiyyaa mana bareedaa keessa galuu barbaadu namni kun namuma akka kiyyaa uffata bareedaa uffachuu barbaadu namni kun namuma akka kiyyaa bultii jaarii ilmaan isaa ijaan arkuu barbaadu namni kun namuma akka kiyyaa nyaata bareedaa filatee nyaachuu barbaadu namni kun namuma akka kiyyaa kabajaa barbaadu namni kun namuma akka kiyyaa waan silaa ilmi namaa arkachuu barbaadu nama ilma namaati duba walaqad karramnaa banii aadama rabbii tuje ilma namaa ni kabajnii jaaba rabbii subhaanahu wa ta'ala namummaa ta'uu isaanii na dhukkubse nama akka kiyyaati duba ifirra dhaabii ilaali wanti takka yoo ofirra dhaabdee ilaalte miizaanarra keeyse qooda namaa keeysa aniin kun sinaan achi jiraadhe ba'aa ummanni kun ba'atan baadhachuu hin danda'a rakkoo ummanni kun mudachuu hin danda'a imimmaan illee irraa yaa'ee duba garte nama imimmaan isaanii qoorsu dhabne duba garte kanaafuu obboleeyyan keenya walii haa dubbannu hanga dandeenyu aannan gannaqame hambaadha qabatan du wanni dabarte tana duba garte inshaallah akka walii dirmanu dhumarratti mootummaadhaaf hin dhaamsa qaba dhaamsiniin ani mootummaadhaaf qabu ammaan durallee lammiilee isin galchaa jirtan miidiyaa irratti arkaa jirra galatooma ammoo lammiin hangi isin galchaa jirtan san qofaami hedduutu jira caqasa waan sooshaal miidiyaa gubbatti deemaa jiru mee gurra kannaaf mee xiyyeeffannaatti kannaaf osoo namni kun biitii tiyya Itoophiyaadha an Itoophiyaa biyya kanaatiin dhufee jedhu amata lama taa'u jira maneedhaa san keessatti osoo uffatan jijjiirratin amata lama taa'u jira namni bareedaan fayyaa qabu akka kiyyaa kun mana hidhaa san seenee uffanni irratti daarawee injiraawee coraan isaa kun jijjiiramee bifti isaa kun jijjiiramtee waan biraa fakkaate dura mana hidhaa san keessatti rakkatee efajjeesefaa jira bar mana hidhaa san keessatti firraa waan nyaatu dhabee dihaajirettee lubbuun isaa dabarteetu jira nammeeqa kan poolisiin saawudi arabiyaa qabdee achi buuteen isaa dhabamte dura kan haati silaan numa arkee awwaalladhe jettee sabbaruu dadhabde kan obboleessi kiyya kun ni jiramo hin jiruu je'ee barbaadee dhabetu dhiiroo eessa kutee kanaaf duba gartee akkuma galchaa jirtanitti mana hidhaa san keessatti manni hidhaa biyya suudii ni beektan duba akkanattuu biitti suudii san jizuma keessa deemtee oowwi isii waan biraati duba mana hidhaa san keessa mukayyafni hin jiru eer koondishinarri hin jiru achi keessatti akka fedhan godhan duba gartee أول فسني جزء أتشخيص سنتيو تكشف لنا ممان تجفمو أبدي يجور خناف متى أتشخيص جرو أبو دفع درمت دافي دير كما خيسن بها أكما بها جرتنيتي أما اللي بها نوتي جزء أكنا جنو خاخد نربي خعبد نربي وأن كان خقولو الله أمور أم صدا ماجر إيجا موتمان بيتنا بولشاج إيه خان ديمو تاتي أمتا خنادر مچوك أبا هاجي چوڑا دوبا گرتے خناف أمتا خنا قبا قباتا إمباسين بيسان كيسا جرتو ديما قرات دوبا گرتے لمن بيه براك كنامت يو أر لمن بيه براك أبامي تربات كلمة مودا موتمان سا رفتين فوتي گلچتي بيسات دوبا گرتے خنافو osoo isin jirtanii namni akkamitti amal lama sadii lakkaawwatu osoo isin jirtanii namni achi keessatti akkamitti du'a osoo isin jirtanii dubartiitu achi keessatti ilmoo da'u jira bar hundi duba gartee namummaan namatti dhaggeeffamuu qabaa kara kaaniin duba gartee yaa nama islaamaa wanni siidhaamu silattuu achi dheeqee baasuu hin dandeessu ammoo harka kee ol qabdee yaa rabbi obboleeyyan kiyya kanaaf dirmadhu jechuu maallaqa illee irraa kafaltu namni ittillee si gaafatu hin jiru harka kee ol qabi rabbi kadhadhuu fi duba garte rakkoon obboleessa keetii rakkooteeti du si dhaggeeffamuu qaba du'aa'ii at least goote waan biraa dadhabdu rabbi kadhattee fi yaa rabbi obboleeyyan kiyya kana furi cinqii isaan keessa jiran keessaa baas yaa rabbi isaanii dirmadhu yaa rabbi jiru amma isaan keessa jiran kana irraa jijjiirii je'iiti du'aa'ii isaaniif godhiiti dirmadhuu fi rabbiin duba garte jazaa keessii kafala ربي سبحانه وتعالى دندها داتي أممتي سنيها درمت
ammumatti isiniif haa tumsu, isin haa dhaqqabu, haala keessa jirtan keessatti rabbi subhaanahu wa ta'ala haala bareedatti rabbi isin haa jijjiiru. Rakkoo isinirra dhufte duba gartee ni cinqattan, ni rakkattan, nagaya dhabdan, sodaatu isinii dhufe, aboo sodaa teessan tana gammachuutti rabbi isinirraa haa jijjiiru. Balaa amba buute tana rabbi subhaanahu wa ta'ala isinirraa haa kaasu, nagee isin keessatti haa buusu, tasgabbii isin keessatti haa buusu, gammachuu isin keessatti haa buusu, xu'maaninaa isin keessatti haa buusu. Mana hidhaa keessatti dhukkubsachaa jiru rabbi nu haa fayyisu, hidhamaa jiru rabbi ammumatti duba gartee nu baasee biyya isaatitti galchee maatii isaatii wal garsiisee, haadha warra isaatii wal garsiisee, ilmaan isaatii wal garsiisee, haadha abbaa isaatii wal garsiisee, obboleeyyan isaatii wal garsiisee, fira isaatii wal garsiisee, ganda isaatii wal garsiisee, biyya isaatiin wal garsiisee, qilleensa biyya isaa san shurufkachiisee, afuunfachiisee, rabbi yaadee isin haa baasu, isin haa gammachiisuu, isinin janna. Sagantaa wal fakkaatuun hanga walitti deebinuu yoo haqa qunnamne rabbi irraahi, dogongorna siyaatiyaa fi shayxaana irraahi galatoomaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.